Gaaffii deebii dhabne kadhanne dadhabne obsi daangaa dabre callisuu dadhabne jannaaf jaba hedduu maqum keetiin dhabne. Gaaffii tee gaafachuuf guddoo na jibbanii waadanaan jedhanii tanaan na sobanii akkanaan jedhanii liibee arda jilaa narra fudhatanii. Dhugaan lafa baddee dharti laf qabattee dubbii dhugaa dhabee nuti ciisi dhabnee ganama galgala cinqiif mata dhabnee liibee laf jaalalaa dabaaf cubbuu dhabne. Yoo dhugaa dubbanne nageelta booranaati waan nama falmine irrumaa dhalanne beeseen hin bitanne gar dhibii godaannee gubbaa hin qubanne lafirraa dhalanne dabaaf cubbuu dhabne. Wanni tolan jirtu biyyee abbaa qabdu ha fudhattee haftu qoodu qocaakaa waan allaattiin hin fuutu afaan daba cubbuu nu si jala fuunu akkanaan hin dhiifnu nageellee booranaa waan feetellee fuutu. Ganna baraan dabre obsumaan dabarre ammillee gaafannaa furmaati hin arganne numaan dhabe namne handhuura abbaa keennaa lafeteennaan jaarre. Dabi nu dabsanii mataa furtuu hin qabne lafa muummee hin qabne nu jibbaanne amne tokkollee hin dubbanne garumaan qabanne amal keenya gartee yartuun nu tuffatte dhiibee arda jilaa dabaan fudhatamte. Warri nu jibbuu fi cubbuu nu yaaddan ganama galgala lafteen isaan akka nu miidhamnuuf karaa nu jaartani teessaniin hin taatu akka itti yaaddani akka taataniifuu silaa jiraattani anaaf abba fixxee ka ilma bootifte obsumaan eegadhi abboo marii marsi silaa sun dhaqqabdi. Hin callisne malee nuti sammuu dhabne biyya abbaa keennaa jibbaannee hin dhabne. Bareedduu kadabree obsumaan as gahe arrobsuu dadhabee aariin baafadhe. Calleessii adabree obsine dadhabnee gaaffii bar hedduu furmaati hin arganne. An calleessuu kanaan waan hedduu kadhabe callisanii taa'uun waan hunduu hafe. Sabab callees kana biyyi abbaa kiyyaa nageellisoo dhabe. Yoom akkan agartee akkan na tuffatte lafa abbaa kiyyaa kanarra fudhatte. Uma naan lakkifne yoo cufa kutatte an wasi gaafadha abbee irra dhaalte moo meeskee fudhatte. An wasi gaafadha abbee irra dhaalte moo meeskee fudhatte. Uummati booranaa buluuyyuu dadhabe yookaan hin saamamaa yookaan hin dhaanama. Qawween ajjeefama gochi suukkanneessaan irraan raawwatama tuffi maali qabnaaf ganama galgala yookaan hin dhaanamne yookaan hin saamamne qawween ajjeefamna. Lafa arda jilaa yoo fudhachuu yaalte ati hin milkooftu akka ani itti yaade atu hin falamtu yoo sammuu qabaatte yoo falamaa miti waan feetillee taate ani hin lakkisu yoo lubbuun jiraadhe. Tuffuuf keessa qabdi dhimmi nageellisoo shiri nu xaxanii afaan nu maranii deebii nageellisoo waada nu galanii tanaan nu sobanii mirgi nu dhoowwani. Nageellee booranaa lafirraa dhalanne waan nama falmine dhalootaan arganne gaaffii deebii dhabdee nu teennu magarre gaaffiin teennu maaliif furmaati hin arganne gaaffiin teennu maaliif furmaati hin arganne. Galatooma fayyataa horaa bulaa deebanaa.